jeen inni. Shoof gatii nama qabuutu gatii namaa beeka. Nama gatii qabuutu gatii namaa beeka. Namni gatii hin qabne gatii wayii beekuu hin danda'u. Nama gatii qabuutu gatii diin beekuu danda'a. Namni gatii hin qabne gatii diin beekuu hin danda'u. Wallaahi hangan amma sii kenne kanaa ol na gaafatte gatiin duraan inni kenneefuu bar gatii dadhabsiisinsaatii bar ta dadhabsiisutii bar silaa kanaa olillee na gaafatte siifin kenna Bilaal kanarra qaaliidha waan jedhu irraa tokko Bilaal ture duuba. Nabi alayhi salaatu wassalaam sahaabota kiyya keessaa nama galata na biraa qabu hunda galata isaanii kafaleef Abbaa Bakrii malee jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abbaa Bakrii immoo galata inni biraa qabu Rabbi malee namni kafalu hin jiru jeetu. Nama biroo galata kafaleef jean Abbaa Bakrii malee jee. Abbaa Bakrii immoo Rabbumaatu waan kafaluuf beeka jee Nabi alayhi salaatu wassalaam. Horii isin agartan san naggaadee Makka keessatti ana jee. As Maccii, Yamanii fi Shaam irraa meeshaa Makka fidu. Ka meeshaa Makka irraa baasee ya Shaam fi Yaman fe'u. Rihlata shitaa'i wassayf naggadee ajaa'ibaa ture Abbaan Bakri yeroo san duuba. Horii san diiniin gargaare. Da'waan gargaare. Beekumsan fayyadate. Beekumsa guddaa hadiisa meeqa beeka Abii Bakri? Hunoo Sheekh Abdalla taa'u jira ulama isin hundi ulamaa'idha. Abii Bakri sahaabaa keessaa hadiisa meeqa beeka? Hadiisa meeqa jedhan hadiisa nama sahaabaa hadiisa muraasa beekurraayi Abii Bakr Siddiiq. Yoon dogoggoruu baadhe dhiifamallee naa godhaa duuba. Abii Hureyraa, Abdallah ibnu Abbaas, Abdallah ibnu Umar, Abdallah ibnu Amr ibnu Aas, Jaabir ibnu Abdillah, Aishaa warri hadiisa haay godhee ceekuufirraa cabsee hadiisa odeeyse warra kana warra nama lakkaawe kana duuba. Abbaa Bakrii faan warra hadiisa xixiqqaa qaburraayi duuba. Maaltu kitaaba kana dila qaraanee barakaa nu keessaa fuudhe? Kitaaba jalaa kaafnee ilaa gubbaa qaraane maaltu barakaa nu keessaa fuudhe? Gurbaa tokko har'a itti goreetin bira dabre zinaabuu jedhaniini roobaan jedhaan ani firaa zinaabuu san irraan jirjiire dirdhawaa gaafa jiru booda isin irraati zinaab zinaab maqaan kee rooba jedhe ilaa ammaa roobaan sun jala galee kunoo yoo yaacii tana jira ganama kanallee itti goreen bira dabre guyyaa tokko dirdhawatti hoggaadhaan qaraasisee gabbaye sa sheekh ati kitaaba kana maaliif qaraasiftaa jee duuba dubbii akkanaa yoo gaafiin akkanaa si dhufe akka ati gootuu siitu beeka Maal gootaa qaraasifta? Kitaabni itti dalagamaa hin jiru, namni itti hojjetu hin jiru, maal gootaa kitaaba kana qaraasifta naan jedhe. Har'a na yaadachiise bar. Ganama kana na yaadachiise. Ani bar wanni inni qaraasisuuf namni hundi akka kee kana akka ta'uuf hin qaraasisaa jeen duuba. Akka amma ati na gaafatte kana namni hundi akka ta'u si qofaami saniif hin qaraasisaa jeen. Guyyaa tokko darasaa ati qaraasiftu tanarra tafsiirri kun anaaf irra galee naan jeetu. Dhaggeeffadhu bee dubbii kana ajaa'ibaa silaa irra fideetiin dhufa karaatu dhadheeratee firraa dhiiseetu. Darasaa ati amma barsiiftu kanarra tafsiirri kun anaaf irra gale sheekaa jeetu. Sayaa roobaa keenya. Inni hogga san aliif qaraasisuu jira. Atuufu aliifa qara'u jirta. Akkamitti darasaa ilmii qaraatu tanarra tafsiirri akkamii sii galaa atuu aliifa qara'aa jirta akkamii sii gala yaa roobaa jennaan anaaf irra galee sheekota akkam isaan hiikaa galeef jee ani immoo kaayoo qur'aana kanaan naa galee jeetu. Mee qajeeloo laalaa isin nama kana naggaade caadii naggaadee noormaal kana hogganaami aliif qaraasisuu jirra yeroo san isaan hiikaa galeef jee tarjamaa Ani immoo kaayoo Qur'aanni kun deemuufiin naa galee jedhe. Oh, rooba tafsiira siitu irra beekaa deemi jee birraa. Akkana moo kanaafi ee dhugaa keeti rooba tafsiira egaa kaayoon Qur'aanaa sii gale tafsiira siitu irra beekaa deemi jee. Hiikkan namaa galuu fi ergaan bakkattii jirtu namaa galuu jidduu sahaabaa ergaa galeef duuba. Ergaa Qur'aanni deemuuf, waan Qur'aanni bu'eef, waan Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam ergameef sahaabaa gale. Guyyuma dura shahaadaa qabatan. Wallee bakka tanaa nu hanqate dhiifamallee naa godha wallee asiin nu hanqate moo eessaa hanqatee walumaan barbaannameetu. Akkana ture diin kun. Namni hundi qooda irraa fudhata ture. Horii ka qabu horii isaatiin, yaada bareedaa ka qabu yaada isaatiin, ilmii ka qabu ilmii isaatiin, ka ilmillee dhabe walaloo isaatiin Hassaan binu Saabit, Abdallah ibnu Rawaahaa, Ubayy ibnu Ka'ab, shu'araa'u sahaabaa jedhaniini jara kana. Ni beektan isin hundinuu duuba. Hajawta Muhammadan fa'ajabtu anhu wa inda Allaahi fi dhaaka aljazaa'u. Shuuf guyyaa hadiisa Akka gaariitti odeeysan. Hassaan binu Saabit hin jiru bakka hadiisaa san hedduu. Kana wakkanaami. Hadda Hassaan binu Saabit warra hadiisa waa xiqqoo qaburraa duuba. Meeqa qaballee jedhee dogoggora keessa seenuu hin fedhu duuba. Kana wakkanaami. Egan kitaaba olii qaqqabuu dhiisee xiqqoo bubbulee akkanumatti afaanumaan waa lallaba. Dogoggorallee seenuu hin fedhu duuba. Ammoo warra hadiisa waa xiqqoo qaburraa duuba. Guyyaa geeyrarri dhufe. Guyyaa lolli wal seene geeyrarri dhufe sahaaban hadiisaa sun hundi ni dhaabbate. Hassaaniit dhufe duuba. Hassaan ajib an rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam Allahumma ayyidhu birruuhil qudus. Kottu Hassaan narraa deebisi jara kana deebisaan amma jarri achii walaloo qaroo jira. Uclu hubal uclu hubal jedha Abi Sufyaan faan arabni shu'araa. Kana wakalaami walaloo hoggaa lolli wal seene geeyraratti gadhiise arabni achii. Nama arabni geeyrara beeka. Kottu Hassaan deebisi nabirraa jeen. Deebisaa kenne. Waruuxul qudsi ma'ak Jibriilis si wajji jira yaa Rabbi Jibriiliin Hassaan kana deeggari jedhu. Hassaan maal eegalee dubam? Hadiisa himu seene. Maa ustad? Hadiisa himee hin jee. Tafsiira himee. Siiraa himee. Fiqii himee. Walaloo itti gadhiise duuba. Walaloo. Itti walaloo tanaatu rasaasarra isaan dira kottu jabadhu assaan jeen. Rasaasa darbatanirra geeyrara kanaa isaan irra waraana jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanni hundi bakka qabdii beek. Wanni hundi dhiiraa qabdii beek. Wanni hundi bakka qabdii beek. Arra guyyaan kaassaan ta'e duuba. Kanuma kanaafi Hassaanoo ati hedduu ilmiin beektu hadiisa hedduun qaraane gama boodaa deebi'i hin jenneen duuba. Wahuma qabuun as ba'ee qooda irraa fudhate duuba. Maaltu si dhoorke ati? Barreessan qalama isaatiin. Namni waa katabu barruu isaatiin. Namni yaada bareedaa qabu yaada isaatiin. Namni qabee ilaalcha bareedaa qabu ilaalcha isaatiin. Namni qabeenya qabu qabeenya isaatiin. Maaltu diin kaaddamuu dhoorke dachiin bal'oodha diin duuba. Maaltu irraa nu agabse nuti agabuu nu godhe duuba. Xufeyl ibnu Amri Addowsi gosa Abii Hureyraati. Abii Hureyraa namuu ni beekatu. Gosa Dowsi. Xufeyl ibnu Amrii jira. Abbaa gadaa Dowsi. Ni beekta afaan ammaa? Abbaa gadaa Dowsii jira. Gosa Dowsi jedhan abbaa gadaa isaanii eenyu maqaan isaa? Xufeyli binu Amrii jedhaniin. Umraan godha jee Makka dhufe yeroo hamtuu Makka keessa ololli hamaan jiru. Ka namni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyyaafatu yoo nabi gaafatu yoo argame hidhamu yoo tumamu yoo ajjeefamu. Maquma isa matuma isa gaafatuu qofaan nama Muhammad ja'an beeytanii yoo jee yakkaa fi du'aaf sunuu si gaadu. Yeroo kana keessa dhufe. Umraan godha jee. Qureeshiin akka namni Nabi Muhammad wajji wal hin qunnamne sallallahu alaihi wasallam akka hafuurri isaa sagaleen isaa hin baane akka namni alaa dhufu umraaf dhufu kun isa wajji wal hin qunnamne akka sagaleen isaa alatti hin baane ukkaamsinsa miidiyaa waan jedhan. Akkanuma kalaami ukkaamsinsa miidiyaa waan jedhan sagalee ukkaamsuu waan jedhan irratti dalagan. Nama keellaa Makka seenu hunda namarra dhaaban. Keessummaa alaa seentu nama bebbeekamaa achuma qabanii gorsan. Yaa abalu, yaa Xufeyli jedhaniin Xufeyli kanaan. Amma gara biroo dheeraa deemuu hin fedhu. Yaa Xufeyl, anta sayyidu qawmik. Ati abbaa gadaa ummata keetiiti. Nama kabajaa qabu. Nama, nama ulfaataadha. Nuti immoo warri Makkaa diigamnee jirra. Ilma keenyaan nu diige. Mahammad Abdallaa. Ee miskiina wallaahi. Gurbaa keenya Muhammad Abdallaa ka jedhaniin nu diige. Jaarsaa jaartiin diigaman, maatiin teenya diigamte, oollummaan keenya diigame. Rakkoo keessa jirra. Yaa Xufeyl, rakkoon nu mudatte tun akka si wajji biyya teetitti sirraa hin galle hadaraa nama Muhammad jedhan san ittuma hin dhiyaatin, hin dubbatin, namtichi akka nama sihrii qabuuti, yoo takka dubbiin isaa gurrarra nama baate, namuma falfala nama godhe, ufumatti hin dubbisin jedhaniin duuba. Rakkoo moo rakkoo miti? Waa xiqqoon anuma dhagayaa jirtanii mi? Anuma zigaaltan moo ni dhageessan? Humaatii mi yoo zigaaltan illee humaatii. Ammoo ani wanni rabbi irraa kadhadhu akka taargaa baajajitti illee taatu duuballee tu isinitti haa maxxansu. Rabbi illee waa bilaashitti isin hin kaasu. Isinuu zigaaltanii eeni dhageenya jettanii abadan rabbi bilaash isin hin godhu. Xufeeyli kun wallaahi maa zaaluu bii jarri sun na qabanii warri makkaa sun. Namni bar miidiyaan namni si gowwoomsanii beeytaami. Gowwaa na godhanii jibrii jibrii firaasha godhan kun jibrii mo'ami. Jibrii fuudhee gurra cuqqaalladhe jedhu. Akka dubbiin Muhammad kun gurrarra nan baane. Jibrii cuqqaalladhee gurra lamaanuu jibriin cufee gama Ka'abaa xawaafuu dhufe jee duuba. Amma bar Qureeshin mana galchitee akkasi gorsite duuba. Nin xawaafa jee hoggaan dhufu Muhammad kun inni Muhammad jeen gaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam achumaa Ka'abaa biraa salaatu jiraa jee duuba. Yoggaan achii an as bahe inni salaatu jira jee. Fa'idaa huwa yusallii salaatan gayra salaatinaa. Ee miskiina wallahi. Hogguman laalee salaanni inni salaatu fi salaanni keenya adda adda jee duuba. Namni amane wayii jecha qofaan nama yaama. Hujiidhaan yaama duratu.